Yaa nama haadha kasasee as jiru. Yaa nama abbaa kasasee as jiru. Ati kasaarte beekadhu. Hin qabdu haadha teetii hojii haqa. Yaa nama gartee ragaa cubbuutiin ibidda qopheeffachuu jiru. Hin qabdu abbaa keetii wajjin haqa. Haadha miidhuun abbaa miidhuun irra gurguddaa diliiti jedhe. Ilmaan agabsitee maallaqa as fiddaami. Arra sirraan fudhattu ijoolleen ijoollee abbaa gadaati. Ilmaan ulamaati isinirraan qeebalan. Namni gumboo qeebalu hin jiru. Gumboo teetiis kiisha deeffadhu. Ragaa cubbuu keetii qabadhu kara mana keetiitiin sin jaan. Garee takkaa jira. Naggaaddee gartee shari'aadha. Warra shari'aa beeku jettanii isin keessa jira. Haymannaa beeku jettanii. Ilaa sabbar deemuu ka beeku jettanii. Yoo namni si agaru baate. Abbootiin teenya ta seeraa isin agaru baatte. Haaliini isin agara. An je'eetiin isin biraa gala. Rabbii arra gartee wal dura nu dhaabeetu nuuf raga. Hin ciiftu qabrii. Ibidda nyaatin yaa abbaa osoo qabrii afaan jirtu ilmaan jidduutti masakkareettee ragaa cubbuutiin osoo ceetu qabrii hin galin. Ragaa cubbuutiin qabrii hin galin nagee keetti kara gara antanii siidhamu. Yaa warra mana murtii jirtan dhiifamaa caala. Akkamiin dhabame har'a namni isin keessaa dhiifama namaa godhu. Ajaa'ibaa beekadhu dubbiin tun. Eessa jira jeemee warri addunyaarra walii dhiiftan kaniin ani guyya qiyaamaa isaa dhiisu rabbi. Gaaf tokko rasuulli gurbaan tokkotti ol seene. Gurbaan ragaadha bahuudhaaf dhufe. Rasuulli gurbaa harka qabee gadi hin bee yeroo yeroo asriiti. Maal je'een? Aboo aduu tana ni gartaa miyyeen aduun hin seenne. Eeniin harka jeen. Waan akka aduu tana gartuutti agartu malee kana jettee ragaan bahin jeen. Ibiddaan sirraa sodaadhe. Addunyaan tun waa xiqqashoo beekadha. Namni keenya xabiyaarraa hoggu qabeenya harkate waa lama yaadata. Wanni lamaan tokkoffaa baajaaj bitachuu yaadata. Isiin sadaffaadhaa shari'a godhuu yaadata namni keenya shari'aa mata meeqa duraa. Galmee akkanaa baasi jettaan dhuftee si beekna. Yaa obboleessa kiyya guyya qabeenya harkatte alhamdulillah ijii gattaa'i rabbii kee kadhadhu. Muummichi ministeeraa Oromoon dalagachuu jirti warri Harargee dalagachuu jira isin quba qaba malee gabaree isfaaltii hakaaftu tana quban qabu. Gabaree isfaaltii hakaaftu jechuun taakkami. Tanuma mana murtii kana jala teessee koobilistoon gateetu as jala lulluuqqattaati. Hadaa inni kee onee jiru obboleessoo hadaa inni kee gaffaa'ee jiru. Isfaaltii hakaafuu jirta rabbi isfaaltii isin hakaafsisin. Muummichi ministeeraa akkana si quban qabu. Rabbii illeen akkana isin quban qabu masgiidaa galata rabbii galchuu jirtanitti isin quba qaba. Ragaa cubbuu waan boru fuula rabbiitti ciisa si dhorku fitti hin dalagin. Fitti hin dalagin addunyaa mataa addunyaan tun gartee meeshaa kasaaraati.